عليكم ورحمة الله وبركاته. هدوستا فيك بجنبك رزاتو من كسر النجان كي جلي سر كلو رام بسم الله. أتا موت يروزا كلو بدل لو تفتحكم أرجع تاني أي الكام سجلس من كم لي ما نكره وني سجلس من كم لي. جولي. مجا ولا. كيف أبو تدي وان تدي وان تكلم جدا كم أبي تني جورا. مكسي كلو أم موت يروزا لين سديما يفتح يفتح كلو زان. جسنا ميغان تافيك بجمتو تكيا إفان لي باي هنجرو كنو والله العظيم كما ديما ولت ما كنو ام حسين تجرا يشوم منا الغاجرا منا الغا كبدت هنجرا الغا سنو الغا هنجرو ساعتي كان هلكم كذا ساعتي افريت تجيني ماكينه بقى كرتي ماكينه دبامي ولما غلطت تنوچ كا اتشي كاني غلغل ما في سام غلغلات اتشي كاني تجرا كنتر لا تجرا ماكينه هدو تك والله لازم باي تك جنكا دابيت نظام اما سنوجو cira jirjida kana namu heddu taka cinqa da baaye hin ergamu uff sininjira rutu ke amshiyan wallahi lazim naga naskura alhamdulillah naga hadama fit ninjira adama untin dufe wallahi taduga yo sinihimi rutu ke amaste be manalle barbadachu findima adama kana jichun insharata rabbi tin adama kana tawun barbada jirinya fifinne heddu bare du dagaru jirinyi si qalida ani yamma ci tifin mitle karo fi so intane wan tarab bi jade mane tanam ni jade hintatu amma le bakatti nagal ci rabu ma bi hagaro na dama kana le ti gala mane le swan hilla la da ci tin dima akasi jode hada ma jirtani ta ta kaman klasi la ma yona arkitan ille na arkitan na barbada na hima sinin jana akasmo rutu tikiya
deebi'eetiin ammoo akkuma isiniin jedhame Mukhtaar hin faa walii arguuf hin deema. Ijoolleen guutuun akkuma yeroo ala jiru sirriitti ijoollee hedduu as jira akkuma argatan jedhiitti galii jira Mukhtaar jira fe'umsaan jira. Salaama wallaahi namni maal achi hafe kaamilaaf sa'i tokko fanatti fakkaate ijoollee hedduu jalqaba yoo ta'an jiru waamire. Jaruma akkasii hordoftoota kiyya galiitiin hin jira du'aayinaa godhaa kunuun olaalame cootii tiyya. Yeroo baay'ee hattuunillee baay'ee hedduu hattuun baay'ee badduudha jechuun hedduu isii hattuun biyya kanatti wallaahi laasii hordoftoota kiyya. Mucoota akka amma kun osuma nuti achi safara amma roobi maqaa jiru jechuudha. Sobaniitu maayyaamanii meeshaa hundafa jalaa fudhatan jirti maashaallaa takka dhiiraati mi'ateetu osoo nan tuqin jetteeni akkasitti awwaluma firaa dhorkite. Osoo isin dhorkubaatti mitti hamba galaafatanii olaanii garuu wanne kana kun hedduu badaadha. Keessattuu hattuun bakka geettanitti yoo akkuma nama magaalaa beekuu argitanii na dhageetti sodaadha. Isin kuban qabdanii wallaahi billaadha mana akka mana algaa qophaa jedhamu sodaadha wanta akka sodaadha. Akkasitti fakkeenyaaf hin jiraan mi'a olee hordoftoota kiyya bakka gahan hundatti yoo akka nama magaalaa beekuu gartanii olii galallaaluu dhiisanii akka anaa duraanii takka fa'a. Anii duraanii tun laalaa wanti duraanii fookii kana laalaa dhaabbadde laalaa achuun fa'a akkasii na biraa gadi akkasii laala olmaa gadi lallaaluu dhiisanii maal jedhanii biyya mballee dhufan kunuun magaalaa beekana jedhisanii kokkolfaa bishannanaa yoo deemu wanta akka namatti nakka garuu wallaahi billaahi tallaahi horatu kiyya nama meeqattu wanni jechuutti jira. Kanaafuu wallaahi nu hunduma keenya rabbiin nu haa eegu kanama eegu rabbuma isin jedha hojjetu kiyya kanama eegu rabbuma alamaati rabbiin alamaa nu haa eegu kinuu anamma jechuun israa oosheen fa'a ijoolleen hedduu asii waan na eeganiif maali firii halkan keessa waan dhufeef halkan kanaan wallaahi osoo deemu bilbililee narraa cufate bakka akkaan alhamdulillah takka rabbiin alamaa nagate hin beeku wallaahi sajaa rabbii kiyya kana kan jedhee wayi rabbii kana galatasa. Deebisuu hin danda'u dhugaa jirti ma yeroo takka gabbee yeroo mataa akka mufadhee hin beeku wallaahi sa'aatii barbaade illee hojii deemis baqqaa nama dhabees hin beeku ammallee akkuma tasaa rabbiin nama naa godhe nama hajaadhaaf deemu rabbiin naa godhe algaa naa qabanii meeshaa naa qabanii akka nama tokkotti wallaahi onseessanii mana ka duraan cufaa qabu ilaalanii. Wallaahi alhamdulillah rabbii kiyya galanni haa gayyuu rabbii kiyya galanni haa gayyuu dachaa akkasuma hordoftoota kiyya islaa ooshee faana eeganii turanii garuu isaan kaa bilbilin irra cufame akkas yeroo isaan kun algaa keessa taa'utti jirti amma jechuudha. Baay'ee takkan dadhabe wallaahi laatiin dhugaa wasanitti baay'ee nama dadhabsiisa karaa akkasii sammuu tanallee of jijjibiisa jedhee bakka hedduu baay'ee takka yaadillee yaani yeroo takka tisinan jedhaa beektan amma osoo. Wanni hin jedhiin dura baraa xiqqishuun akka na dhukkubee ture bakka guyyaa lama sadii akkana wallaahi akkas illee ta'e achuun tiyya naayilaa yaaddu ittiin naamin ture yaada warri kiyyaadha keessa galanii kanaaf akkana mee ammayyuu baraa akkas deemaa jiru kanayyuu itti hin dhibne waa qaban yaada roobima jira jedheeni dafee gaddeebi'a jechuudha guyyaa lama sadii booda gaddeebi'a akkasii horti jirma argee maal jedhee gaddeebi'aan garuu mana kana. Asitti adaamaa kana maaliif firee hojiidhaaf sanichi achi gandarrallee hojiidhaaf waan takka dalagachuuf akkuma isin jedhe mana uffata aadaa ta'ee manuma maqaawwan aadaa waan takka rabbiin alamaa lallaafise ta'ee rabbiin keenya lallaafise ni dalagadhaa jechuu jira ammaaf garuu asuma galuu deemaa jalqaba kanaafuu inshaallaa ta'ee rabbiin hordoftoota kiyya baay'ee takka ifaan hedduu hin jiru bakka ifaan baay'ee takka hin jiru. Baay'ee takka isin jaaladdaa isin kabajaa ijoollee oromoo manuma keessanu hedduu takka galata keessanii akkan jedhe isiniif hin jiru amma bakka Mukhtaarin fa'aa arguu hedduu bakka sulaa kam takka addaa turre wagguma takka si'a waggaa yoo waggumaa ga'uuf diimaa aramadaan dura bulii 15 galee Mukhtaarin fa'aa osoo waliin argin jechuudha. Jajjiidhiin faallee ijoollee hedduu jechuudha firoomsa fa'aa osoo lachi jiru biraa deemee. Fadaa nama hedduu galeef akkas isinitti dheeressee anillee dadhabeetiin jiran ofirra jiru.